Naam, soogidda fudhatte. Daanyaa wareessaa. Akkana godhe malee. No. Nu wanni as kennuuf Wal fuutee deebistee. Murteessuuf. Murteessinee isaa soogidda fuuteerta wal maankaa guutuu. Akkana fuute. Fudhattee nyaatte. Bareeda bara. Bishaan si dhoobessaa yoo Qobbo. Yaa Rabbi, bismillah. Nu waliin eenyu murtee? Qobbo. Nyaadhu. Akkana ofii ganna qiqaati maan kana. Ganna. Tomna sun ada yoo waan godhe. Bismillahirrahmanirrahim. Maqaa kana beekee. Liqimsi. Yo, ashama harka fuula kana qoreen jirtan ijaarata tola hojjettoota ilmaan Oromoo kan YouTube riidii maankus hordoftan nageenya kee qilleensa irra baree isin bira haagoo jecha hara waan tokko isin qabdee dhufeera akkuma beekamu jechaadha. So innis chaalenjiidha, hara chaalenjii jechaan hiriyoota wajjin qabdee dhufe. Innis maal yoo kana jettan jechaadha, chaalenjii qaaraa soogiddaa fi akkasumas asirra mandariina yookaan burtukaanatu jira. So saniifuu chaalenjii kana ka hojjetu irra hiriyoota wajjin hiriyoota yeroo awwalaatiif YouTube waliin eegale jechaadha. Yeroo awwaalaatiif takka jennee kaameraa fuuldurratti waliin dhaabannee riidii tokkoffaa jechaadha. Asillee riidii jira, asillee Abdusataari jira, asillee immoo Saala jira. Saalaan immoo amma waliin hojjetaa jirra. Duraan bara 2017 inni bara 2019 irraa seenee. Biyya jira wanta sana. Bara 2019 irraa seenee jechaadha. Inni kuniin garuu jechaadha reeddoo faata jechaadha bara 2017 irraa waliin jamarree ni beekan jedhee isin yaada warroonni qaraan hordofaa turtan. Legend. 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 Famous famous. Famous duraanii ture jechaadha. Jalattiin illee jechaadha garuu jiruun biyyaan baatu si gahee martuu bakka waan adda oofata waan ta'eef bakka wajjaan turre garuu har'a wal arginee irraa sababa firii qabnuun. So turtii gaarii waliin dabarsinaa chaalenjii waliin taphannaa nu faana turaa isiniin jedha. So mee reddootiiwwan haasa'uu barbaaddu yoo jiraatu haasa'ii isinis akkasumas carraa keessanii haasa'atanii jecha. Hayyee hordoftoota chaanaalii Riidii Maggaang. Akkam jirtanii nagayaa fayyaa keessanii? Nu nagaa qabnaa har'a tapha bareedaa wayii isiniif inni jira. Akka itti bohaartan Abdii qabna namoota. Abdii qabna, abdii guddaa. Haa ta'u saalee shaamaa jettanii. Abdii guddaa qabna. Yaa akka itti bohaaran akka itti bashannanan abdii hagana hin jedhamne abdii hagana jedhamee hin tilmaamamne qabna. Dhugaa dubbachuuf aga dhumaatti viidiyoo kana ilaaltanii jennaan hedduu itti bohaartan. Itti kolfitanii Ulfaan ilkaan isin galuu fincoosisaa. Fincaan xap xap gootanii. Haa ta'u sattaar maal jetta? Ashama harka fuune akkam nagaa qabdanii jirtu. Yaa akkuma beektan fuulli keenya haarawa jedhee yaadu. Nama gariitiif fuulli keenya beekamaadha. Beekamaa. Akkasuma ta'ee abdiin qabna akka isin viidiyoo kanatti gammaddan. Si bakka isinitti haa tolu. Bas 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 bas. Harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo keessaniifiyyuu Riidi Makush Maggaang. Akka nu qabatee nuun deebi'ee jirra waggaa 2017 keessa waliin hojjetaa baane. Riidii nama Waggaa ajaa'ibaa. san booda amma walitti deebinee jirra akka viidiyoo kanaanis nu bohaartan abdiin qabna. Viidiyoo isaa hunda jala deemtanii subscribe like godhaa wal jabeessaa ilmaan Oromoo wal bira dhaabbadhaa. Subscribe. Waliin bihaa waliin ziyaara wal ziyaaraa. Peace. Eessa bira jirti subscribe sun? As bira eessa barka. Es. Ni Es. kunoo. Es. Achi bira. Gubbama sana jala buute kunoo jala. Okay. Isin hundi keessanuu warroonni yeroo awwaalaaf faamilii nu ta'aa jirtan subscribe gochuudhaan karaa faamilii keenyaa seenuu dandeettanii like gochuudhaan jajjabeessuu dandeettanii comment gochuudhaan yaada keessan ibsachuu dandeettanii jechaadha. Dhugaa dubbachuuf namni subscribe hin goone maal godhasi? Uummata akka bayes bay. Hin bahin hin bahin hin bahin haa hin gabayin. Viidiyoo san ilaaltee jennaan atiyyuu waan diffeersi godhuuf like gochuun keessa irraan oolu 2 3 irra deebi ilaali. Hin jarjarin. Hin jarjarin suuta suuta. As beekaa. Maqaan maan chaanaalii Kun kana. Daniel miilatu hin jirre isaa Ijazee. Okay. Suuta jettanii subscribe san bira immoo Like. like nine like Dislike, like jira. waan akka sanduuqa. Okay. Waan akka Link illee godha akka Waan akka viidiyoo inni baase marti nu Sanillee suutum waan takka nama miitu waan takka nama miitu. Sirriitti gadi tuqin ammoo hin cabdu suuta. Ilmaan Oromoo hunda keessaniyyuu wal jabeessa wal bira dhaabbadhaa YouTube isaa wanta subscribe gootan subscribe tii biratti illee dawwilii jirtu san irratti click godha akka viidiyoon martinuu adada inni gadhiisuun qaxxitaa isin bira ga'u. So. Like. Kan isiniin jedha galatoomaa waan hordofaa jirtaniif jechaadha. Kanumaan viidiyoo kanaa godhumaatti ilaala. Wanni nu har'a qabanne isinii dhiyaanne chaalenjiidha. Chaalenjiin kunis yoo maal jettan jechaadha. Nu keessaa nama lama taphata. Fakkeenyaaf anaaf inni yoo taphannu taate jechaadha namni sadiitu hafa. Nama sadan kana keessa jechaadha jarri qubee takka nu dhahanii nama sadan kana keessa jarri walii galanii jechaan bakka yookaan inni isaan dhahee jedhaan yookaan inni kaan hin dhahee jedhaanii qubee takka nu dhahan. Qubee takkitii kana keessa jechaadha anaaf isa keessaa qubee kana keessaa jechaadha kan jarri nu dhahan keessaa Oromiyaa keessaa jechaadha yookaan inni baay'achuu yookaan nuti ta'e jechaadha. Magaalota qubee baadhaan ka'an. Magaalota qubee baadhaan ka'an dhooyina anaaf isa keessaa nama daddafee jechaadha. Yoo inni qubee dhahe daddafeedhaan nama magaalota Oromiyaa keessa dhahu. Yoo ani dafee dura dhahe jechaadha aanatu shannafee jechaadha inni injifatamee jira waan ta'eef jechaadha. Kanneen sadan keessaa tokko filateetiin hin nyaataa jechaadha. Kana qoola malee nyaachuu yookaan Qola wajjin malee. Qoola wajjin. Qoola wajjin akkasuma nyaachuu yookaan soogidda maankaa takka fudhachuu akkanumatti jechaadha. Yookaan tokko nyaachuu. Yookaan immoo kana gimmaasha nyaachuu. Tokko. Na gimmaasha jedhama. Gimmaasha ta'u. Kana gimmaasha nyaachuudha jechaadha. Nama guba waan ta'eef. Baay'ee nama guba guddaadha. Baay'ee guddaadha isin galee raamchaadha. Sababa sanii. Garuu gubaatiin isaa nama hin baasin. Saniif amma oduu osoo isinitti hin baasin karaa numaan kara viidiyoo isin dabarsinaa ammaaf kara viidiyoo isin jedha. Boom. So. Eenyu kennu taphatama? Anaaf si? Awwala anaaf sitti ol qabna. Anaaf taphata. Anaaf sitti taphata. Mee nu dhiisa walitti nu dhiisa. Isin nu dhiisa isin keessa amma eenyu qubee nu dhaa isin keessa takka lama sadii eenyu qubee nu dhaa sanan keessa. Ani isin dha'u. Dhaayifate. Saala. Qubee si dhaa qubee. Qoy saala nu dhoota chaati. Anaaf si qophaa'eera. Saala kabbarii si ilaalle. Jechaan amma magaalaa. Magaalaa qubeedhaan kaate dha'u abbaa dura dha'u. Ayyee. Garuu magaalaa kana jechuun osoo amma inni barreessee addatti achitti kaamera bichaa. Kophee bichaa kophee bichaa kimaa isaa godhama. Kophee isaa keessaa kabar baandira hundi magaalaa Oromiyaa taatu malee. Guutte maa. Okay, isin aduu qubee. Qophoofte. Okay, jalqabeera. Qa. Qobboo. Argateera. Nine. Qobboo jirti. Magaalaan kila qobboo. Magaalaan qobboo jedhamu hin jirtu Oromiyaa keessa boo. Maal jedhasi? Akkasuma na nyaata. Qobboo. Qobboon hin jirtu. Jawaar yeroo baay'ee qobboodhaan ture. Allahu Akbar. Na fakkaataa jettee reefa. Na fakkaataa qobboo na waan fidee jiran deebi'a. Ara bannaatiin kootaan waan hin jirre ni ta'a. Ile kunoo qobboo Itoophiyaa. Qobboo abbaati. Ile kunoo. Ma chomina kana. Itoophiyaa qobboo. Inni suura chomina. Dook hin murteessu. Laatee jettee reedii. Maappis. Jecha maappis. Maappis. Amma deemi bakka agartee misana irratti maal goota kana. Waan dhageefi malee sirriitti akkasitti illee deemu. Argee. Magaalaa osoo magaalaa guddoon. Bakka deemi. Qobboo. Namni tokko kontirool haa godhu magaalaa itti amanu. Itoophiyaa Oromiyaa maaltu beekama? Ile kunoo tulluu bolloo bira jirti yoo barbaadde. Oromiyaa tulluu bolloo bira jirti. Qobboo. Annaa itti dhuga. Yaa. Jechaan argineerra qophoon hin jirti jechaadha. Googulii wal fidheetini argine isin galee namicha wal fidhee argine googulii gooneetini jechaadha. Magaalaan eessa jirti tulluu bolloo naannoo tulluu bolloo sanitti. Jechaan qophoon hin jirti jechaadha. Saniifuu ammoo waan murtaa'e tokko fudhadhaa jecha as keessa sadan kana keessa tokko fudhadhaa jecha innis yoo maal ta'e naan jettan jechaadha. Eenyu fudhata? Ana kaa. Nu murteessuu qaba. No sadan keessa kan fedhe. Si filefa? Kan fedhe filadha as keessa. Nyaadhu. Nyaadhu. Tokkuma filadhu. Masa afaan irraa qobboo jedhee naa nyaadhu. Guuti. Sogiddi nyaata. Nine. Isa. Jumni qara wallahi billahi. Wallahi sogiddi. Bataan sogiddi kabbaad jechuun. Ready. Ready. La. Daanyaa dhaarratti. Waaw yetas jedha gara murattee jechaadha. Uqsum billahi hin ta'u taphni akkana. Fuudhee mi'aawwal waan fuudhee san nyaachuu. Ayina famu. Ani maal fuudhee wasa. Naan sogidda fudhatte. Daanyaa warra Ilala akkana godhe malee. No. Nu wanni as kennuuf. Ol fuutee deebiste. Murteessuuf. Murteessinee sogidda fuuteerta wal maankaa guutuu. Akkana fuute. Bakka maxxanaa loree. Fudhattee nyaata. Bareeda bakka. Bishaan si dhoofessaa yoo. Qobboo. Yaa Rabbi bismillahirrahmanirrahim. Nooliin eenyu murtee? Qobboo. Nyaadhu. Akkana ofii gannaqi kaatimaan karaa. Gannaqi. Somna sura dan yoo waan godhe bismillahirrahmanirrahim. Maka kan bebe. Liqimsi. Liqimsuun isaa dhaabu. Apa? Mbaa geessa. Ayyee. Jomina dhiisa dhiyaasa. Ayyee. Eenyu amma noolii taphata? Anaafsi. Nu waami. Isin lama ashannaa fi yaa'ate kennan qabda. Saala olii. Yaa. Eenyu yaama? Saala. Ati nu waami. Ayamu. Ayamu. Ati yaami jedhu lama na ni jedhu. Haa murteessinu kaa maal nyaata? Murteessita. Eegara. Maal nyaata jechuu kiyya maal nyaata? Maal nyaata? Maal nyaata? Amantee taa'ee jechuu akkuma. Maal nyaata? Eega injifatee booda murteeffadhu. Amma murteessu. Amma murteessu. Ammoo nuti dhaqanii gabannaat. Gabaa inni mishitee inni. Bakka dhiisee. Ari nama jecha. Bakka. Eegasee. Wallahi. Ari nama jecha. Udah curah. Tidak. Kara yang sendiri wae, kara. Wow. Bakka nyaata. Ma. Mako. Matama. Matamaan Oromiyaa miti. No. Hayam. Mata jaba. Mandi. Mandi. Madidolo. No. Mandi. Bidoollu jira. Bidoollu jira malee. Makodi. Makodi miti. Makodi jiru. Matamaan nu ta'a bar. Matamaan. No kan jedhe makodi miti. Matamaan dur Oromiyaa bar zaman. Mattu. Mattu miti. Mattu. Mattu miti. Jedhee jira. Inta akka maqaa. San ta'uun qabu. No. Akkam? Mattu. Mattu ni jirti. Mattu ni jirtu. Uksum. Matamaa jedhee jira abbaan. Yaa matamaan. Matamaa waan miti kaa Oromiyaa. Matamaa Oromiyaa miti bana. Matamaan Oromiyaa miti. Duraan Isaan kamisee jedheen ta'a. Makoo. Waan ammaa. Sattaro. Ani mattu jedhee jiru. Mattu jettee. Mattu. Mee bana? Mattu. Meettu jira. Mattuu miti. Meettuudha. Meettu hin taane. Meettuudha. Adaanam jechuun. Ele kan nuti meettu asirra barreeffame. Rabbi irraa waan qabaate. Meetu. Ufumaa qaxxangaxxangaxxee googilii ilaallu malee jettee irra deebiif jechuun. Mattu. Meettuudha. Mattuu hin jirtu. Meettu fi mattu maaltu garaa Yaama. Awwaala irratti bakka awwaala. Sanuma hayama maan Maagida. Maagida. Hin jirtu. Maagida hin jirtu. Magaalaan beeku dhaa malee isin maal isii? Misra. Hin jirtu. Misra hin jirti. Misra hin jirtu. Misra hin jirti. Ana bannaata. Ana ganda. Ana gobbaati. Naay. Ganda. Naay. Ganda. Ganda. Gandi gandi kaa magaalaa suqaarra. Gandi magaalaa ta'uu qabu warra jiru. Magaalaa. Naay magaalaa. Moyyale. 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 Argati moyyale. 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 Maal bakka harka irra hin jirtu. Moyyale. Maal? Moyyale. Kam nyaatu godha. Wallahi billah. Moyyale Oromiyaadha. Eenyu kenne? Keeniyaa mooyyelee. Kilili Keeniyaa bira wannoodha. Dimbarii. Oromiyaa keessa garuu. Bakka. Dhiisi bakka fuudheera amaneera. Ayi nyaata. Bismillah. Namu. Si dabalaa illee barbaadde rakkoon qabu. Sogiddaan si soo barbaadde. Hin gubami? Hin gubaa bichaa. Daddafii gaafa xinaatii hin qabdu. Hin gubuu caalaa. Adiidha. Waan takka deemu hin jiru. Akkana soqodee nyaadhe bishaan ila bishaan kan Sooftii. Yoo ka wanni tapha lammaffaa garuu si jaallatu. Amma natti isin yaama. Sattaaroo fi isin jecha. Sattaaroo fi isin. Heeban gurbaan ashannaafiidha kun. Ashannaafaa. Mootu jira. Tokko qophaa'aa. Tokko lama sadi a. Ali. Agli. Ali. Ali. Ali jedheen. Inni Ali. Ali. Ali jedheen. Naay Ali wali pronunciation kiyya. Amma laal. Agli. Agliidha. Ali. Pronunciation Ali. Anjifattee. Ali jedheera. Wallahi daanyaan nama sadii. Aanan murteessa malee aanan. Aliidha. Agli. Waan si. Moota. Wallahi. Na'an. Ready. Ati wasaniif. Agliyette. Agliyette. Ali jedheen. Daanyaan nama lama. Ready. Atumaan ofii wasanii mee maal jette? Ani Ali. Pronunciation kiyya. Wallahi. Wallahi Ali jedheen. Wallahi billahi ani Ali jechuu barbaade. Wallahi. Ati barbaade malee garuu agliya. Eemmoo tapha kuni tapha. Agliyetti Ali jedhe. Ayyeeshi. Namni si kana si farada. Haaraan baay'ee nama gubaami. Ay wanni tun hoo Soqodii si wayya. bareeda. Akkasuma billahi. Laatu bira. Yaa akkana nyaatee fixa. Maramu. Ee kuni mara. Mana gimmaasha malee jecha kuni mara. Kuni maangaa tokko. Kun tokko. Kun gimmaasha. Dhiqamee galu. Dhiqameera. Dahiga. Kan maal taatee galu. Kun barroo. Guddiidha. Nyaadhu kaa. Nyaadhu kana fitin. Maal jechuudha? Sa'aatii nyaadhu. Ooloo jira akkasumallee jirta laal. Asiin baasu asiin baasu. Basnee qaba bareedu. Hin dabalataa? Bareeda bareeda. Akkanatti maa nama iyyuu nyaata ooloo ooloo. Anillee kana mokoraa eegataa. Wallaahi kana mokoraa. Yoo tashan naan kana. Qaariyaa kabbaan noo baale. Kaayyoo mootummaa qabu na. Wallaahi. Qo'attee dhufte. Garaa bara si gubachuu kun. Asirratti akkana ante hidhiin isaa wallaahi billaa as keessa hidhii wanni hin godhe. Dhaqan jawaayee wal faata. Suuqii dafaa kaasuu. Oh, aboo namatti hin tolu. Kana qophisa godhachuu? No. Hin dandeessu. Karam. Akkasumatti seensisi. Akkasuma seensi. Bakka. Isoolaa mandariina dibbin naa taate. 1 2 3 sa. Salqa. Badee bandee wayyoo nan badee. Saanbituma wallaahi. Salqillee lama. Salqillee lama. Saanbituma wallaahi. Salaam hin jettu. Salaali manatti salaali maa afaan jirti. Yaare. Saannati fa'aa jettu. Saannati magaalaa irraa magaalaa. Waaw. Kan irraan namiftu bara. Haga si nyaadha. Itti dhumartee. Haga si nyaadha. Muka bichaa. Muka. Mee wallaahi. Muka kana. Mima. Nyaadhu ishee. Muka kana achi. Ayyesh. Takaraakarii nyaadhu. Morma. Morma. Bakka isin taphadhaa yaa nyaatu. Ani nyaadha taphadha. Ishee yaadhu fa'a. Deeman ilaala. Deeman Ashi. Ati dee. Ana hojii isin dabaree. Gaafa dhaya. Amma een ta'e injifataa numarti gana iyyuu tokko takka shannafannee. Ani maal kaaf shannafar? Lam sadii shannafee. Isa ashannaf. Isa ashannaf. Na ana se'e Wala. Wallahi. Ani itti kan guutuu. Ana acha ati keessa waan godhata ati amma injifatteerta amma iyyuu baateerta. Maal? Warra kanneen toore hafaa eegisi nama ashannafee si ati chol asi. Ayyee. Amma intro Ati amma injifatte taata warra. Intro jise. Si seensa seera. Ma. Ma inni bahee malee inni bahee yuuroo. Shannaafi. Asoo ashannaafi. Inni lama lama. Okay. Inni amma Ati sadaffaa shannafte? nu takka takka shannafne si galee. Ani lama ashannaf. Nu takka takka shannafne ati lama shannaftee lama ta'e. Amma nama lama shannafee bisaa ta'e eeggachuudha. Ayyee. Ana mata kan jifadhee eenyu wajjin seenaa. Eenyu abbaa manaa filadhaa. Aya si naan si sattaar walii shan. Inni na shannafne inni shannafne. Ana shannafi jedheen isa inni shannafi. Ishee sattaar wajjin Siyeen seenaa. isa shannafi. Si eenyu isa shannafne. Garuu ana na shannafte. Nama atillee Inni tokko bichaa Eenyu shannafi. wajjin seenaa maa? Isa. Ayyee. Sattaaroo. Nuwaa. Isin afran tokko tokko qofa injifattan. Awoo. Qophiidha. Nuwaa maal? Nyama. Namni lama shannafi namni lama Ana yaamame? jiru. Yaami yaa. Sinitti himu? Deeminni haa yaamu. Ayyee. Haa yaamif. Sattaaroo fi Saala. Yaa. Wama. M. Mandi. Mandi jira. Mandi. Hin jirtu abbaa mandi. Maal afaan. Mattuu. Mattuu. Mattuu hin jirti. Malii. Yeah. Mattuu. Maliin hin jirti. Mattuu. Hin jirti bal'aate. Mattuu noo? Mattuun hin jirtu. Mattuu. Nyaata. Iyyuma kolleejjiitti baradhe. Bilaalle. Magaalaa waggaa lama keessa jiraate dagate. Mattuu. Wallaahi. Inni meeshaa yerooti. Maal? Maal sii kennu ree? Qaariyaa. Ofii fudhatu. Fudhadhu ofuma. Filadhu. Maal sii haa ta'u? Qaariyaa. Soogidda gimmaatti deebisnee bira? Soogidda nyaateen. Wallaahi billaahi soogidda. Qaaraan yookiin? Ani mukaan san siin jedhu. Martuu qaarama kana nyaachuu. Ayyee. Yaa gisiin irraa murtuudha. Sattaaroon baay'ee. Namni itti kan eegasi akkana Baay'ee. Ati injifatamte. Ani mo'atamee. Fiti kaasa. Anaaf siin mo'atamne. Fiti kaasan. Dura fixi. Shannafee yoo. Fixi yoo fixi. Nyaatee hin baale. Anaaf sitti. Nyaataa baay'ee. Nyaattuu malee ba'a. Nyaadhu ba'a. Inni nyaata maree nyaachuu. Nyaadhu kunoo. Oyi kaa nyaachuufi. Nyaadhu haa. Silaa. Eegi kunuu keessa hin banne. Naan sa'aatiin warra gubaarta qaba. Seegaara namatti kennee. Taphadhaan. No, nyaat reefu illee reefu illee shawwadde waan ta'eef nyaata. Wallaahi billaahi isin shawwan. Nyaata arabaatu. Okay, reading nu shawwadde reefu. Ishi deema. Eenyu hojii seenaa? Isa waliin. Maal si shawwade si? Deem kuttee achi gara keetti. Soomina waan ani wanni jedhe ilaali kunoo. Eenyu hojii seenaa? Ishi deema. Anaaf isa taa'uun baaneera bara. Anillee yeroo lama tashannafee. Baatee taasise taphaana. Ani yaa yeroo lama tashannafeera. 1 2 3 saa. Salaam. Saambituu. Salaali dammoo ni dhagaata. Maal deebitee? Saa godina. Maal deebitee? Reefu iyyuu saa. Indoo bareedaa yoo malee wajjin irra deemu. Salphaa yoo deebitee? Salphara waan hin deemne. Ati reefu laale. Bakka mootam deemne. Lass dich schmecken, Bruder. Salaale aanaa mi. Kabi kaabani hin dafi. Saala sa'aatiin qabnu. Qara daggamaadhe. Ja, wir müssen schnell machen. Qara wayii, qara wayii. Nyaadhu burtukaana mi. Burtukaana nyaadhu achuma sooftii illee waliin fudhatu. Dafi kaabani akka dhiiraa ta'e. Koo kana akka kameraa keessa baate. Kameraa keessa baate. Hojii binaan. Akkasii jedha. Kun si liqimsaa yoo na. Sooftii jala qabi. Bineensa akkasumatti liqimsitu yoo oolu. Nyaadhu gaatti fedhe yoo malee. Abbaan injifatee. Sattaaroo fi reedii walii. Kanaaf reedii fi reedii walii hafe lamaan tole hafe. Isin lamaan keessaa amma injifatan kaashannuuf kan ilaalamu isin lamaan keessaa. Yaami. Ihee baay'ee qoratamuu qabu. Yaami bete. Garuu namni kun tokko amma. Garuu amra Nuti hin baasin baay'ee. So akkuma beekamu qophiin kana akkasinitti tola abdii qabna garuu amma nama lama tofe nama lamaan kanatti jechaadha nu marti kennuu keessa baanii injifatameera innis injifatameera reedii fi reedii walii hafe jechaadha jara lamaantu walii hafe isin gara walii hafe jara so kanaafuu jechaadha amma namni injifatu kanaaf jechaadha qaaraallee nyaatanii dhaan jarallee yeroo takka takka jechaadha garuu waan isinitti himu tokko jira jecha waan surprise goone tokko jira isin gara warra ashin dafee jechaadha akka kennaatti fudhatee kan golu jira karaa mana isaatti isin gara wanni hundi jechaadha qaattu jechaadha waan caadha xiqqoo takka Tana isin galeera jechaadha mana sattaaroo dhufnee tuni turre jechaadha waan caa kana adiin mana keessa fudhachuu barbaanna maali jenneetiin waan jiru jechaadha maaliif dhumarratti nama injifatee waan caa fudhatee kana manaa galaa jechaadha kaartaan asirra jiru kaartaa Afrikaatii Oromiyaan maal as keessa jirti isin galeera jechaadha. Waan caa kana argitanii jirtanii jechaadha waan caa kana ka isin lama keessa amma namni injifatu jechaadha. Kiyya. Las garee nama injifatu laala jechaadha numartti lamaanuu jechaadha. Lamaanuu. Irraa fageessina. Yaa. Gara musli kaleessitu yaa. Aya. Aangootti injifate. Sitti uffee kaleessite iyyuu qophaa'anii reedii. Tokko. Lama. Sadi. Sadi. Gaa. Gaarasar. Gaasar. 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 Gaasar ilaal. Gaasar. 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 Inni bar akkana tamacha. Deefe bar. Gaasar. Inta argaa turuu ture yoo. Waan soo jenne jedhu. Lakkisiif jedhaan lakkisiif jedhaan gaasar jettu. Shaayisa. Moyata guyyaa. Kaartaa Oromiyaa ture jira. Amma tereedi nyaatee ni baata. Dhiifama wajjin jiru. Taman ala baata. Maal nyaatanii dhufee waancaa fudhatee jira. Waancaa fudhatee jira. Garuu wanni ati nyaattee baatu maal as keessa? Sila ijoolleen tun Oromiyaa keessa guddatanii akkamumatti magaalaa Oromiyaa. Gaararraa jedhee waan waamu. Gaararraa jedhee gaararraa. Akkamumatti magaalaa Oromiyaa. Ora nyaata sun wal qara. Hayyee Oromoo oriijinaala jetta kun asirra. So. Waan lama fa'aa irra jira. Walli tabakkaanaa tapha keessanii itti gammaddan abdii guddaa qabna. Qaaraa nyaatu bakka haa ta'u. Wanta keenya nyaatu. Qaaraa. Ati injifatteerta waan caataa Ilmaan isaa nyaachuu dhabuudha. Lamaffaan kan nyaatu burtukaana tana laaxeetiin nyaataa jira. Burtukaana laaxeetiin qoncifatteetiin nyaataa abbaan fedha akka barbaadetti nyaachuu danda'a jira. Akka nama isin jira. So viidiyoo keenya karaa keessanii ture abdii guddaa qabnaa jira. Akka itti kolfitan akka hojii itti bohaartan abdii qabnaa. Reedoo atillee waan nyaattee facaa waan cabaa gammadisiin jenna. Qabnee waan cabaa immoo akka waajjira tokko baga isin galee raame jira. Akka namoota itti fufii. Baga gammadee. Baga gammadee. Galatoom. Uncee kana uncee nyaachiste. Uncee kana nyaachiste uummata garuu. Wallaahi. Garuu waan akka sirrii taa'imu. Waan akka sirrii taa'imu amma dhoodeera viidiyoo miti waan akka sirrii taa'imu lamaan itti hojjete marattu jechaadha. Qaaraa nyaadhu naan jettanii turtan isin galee fudhadhee ture jechaadha. Hin nyaadhaa isin jedhee ture isin galee akkanuma qabadhee dhaabadhe isin galee isin marattu hunda kattan seetaa. Inni gatanii qaara namni nyaadhu. Yaale. Ani isin dagatan. Ani yoo eegasi dagatan harka irra farge malee. No. Naan harka irra farge. Harka irra farge naan umman dagatee raami yoo jedhe fuudhee sharmaan sila kaanda. Ni boona. Atuun dagatte malee. Anuu dagateera malee. Wallahi nafa. Sanii focha argeessa fira argee. Akkasii nyaadhee Wala gaarii. Fira argee cha fira argeera harka irra farge. Akkasii nyaachifte. Sooqiddi wallahi baay'ee ulfaata. Tokkuma fuudhee. Sooqiddi sanillee waa sana godheera garuu baay'ee ulfaateera akka gaariin saniyyuu. Serious. Inni tokko jalqabee. Wallahi naan akka yeroo nuti fuudhu hin jechaadha. Akka hin taane nama godhe. Akkasuma afaan keessa taa'u ni Sababa waxaan itti yaada chaamna as keessa waan godheera. Sani boca akka isin tole abdii qabnaa jechaadha. Isin jecha waan hin taane hin jiru. Subscribe like gootu janaan nu faana turaa akkasumas viidiyoo biraas akka qabne waliin isin dhiyaannutti nagaa nu taraa guyyaa guyyaa gaarii halkan halkan gaarii isin marti keessanuu baay'ee baay'ee raanii amma isin martu harka baasa. Bye bye bye. Boom. All set. Woo, woo, woo.